السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota, wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromo'ootin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromo'ootin barreessee qooqa isaatin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi, Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun Suuratun Nasri jedhamti. Isiin suuraa Madiina'aati. Lakkooysi isi'ii 110. Aayaanni isi'ii 3. Isiin eega tawba'aatii Minatti hajjatul wadaa'a keessatti buute. Sababaan isiin buuteef Nabi Muhammad eega Madiinaadhatti galee, eega Madiinaatti godaanee amata 8 keessatti ashkara jabaa jaaree warra Makkaa kan biyyaa isa baasetti duulee irra aanee Makka banee qabatee, warri Makkaa hundi Islaamatti seenee nabiin keenya gammade. Waan sanirraa dubbatu'u jecha suuran tun buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbii rahmata qabuutinan jalqaba. Idaa jaa'a nasrullah, yaa ergamaa kiyya Muhammad, hoggaa dirmachuun Rabbii sii dhuftee xilaata kee injifatte, isaa warra Makkaati, wal fath, ammallee Makka banamtee biyya Islaamaa tayuun dhufte takka argamte. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، nama bakka hundaa tuuta tuutan Islaamatti seenu agarte. فسبح بحمد ربك، Rabbii kee tasbiiha godhi, waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleeysi, galata isaaf galchi. واستغفره، ammallee araarama Rabbii barbaadi. إنه كان توابا، Rabbiin kan nama gara isaa deebi'e akkaan dhiyeessee akkaan qeebaluu, dilii araarameefi waan inni barbaade kenneefi. Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, eega suuran tun buute wanni heddommeessuu ture: سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه jechu. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota, wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisirraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa waan feetan mara. Toltuu addunyaa aakhirarraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.